أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادل بالتي أحسن رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسكم حتى يتبين أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. Baga nagayaan gara chaanaala keenya kan Daawaa Ooroo, amantii keenya afaan keenya laafinaan walii dabarsinutti dhufne jecha, qabxii narraan tana isinii qabannee dhufne waa'ee addunyaan tun akkaataa dharaan kijibaan liqimfamtee jirtu walii dabarsuudhaafi. Duba yaa ilmaanaa, yaa Rabbiin subhaana wa ta'aalaa addunyaa tana bareechee tolchee nu kana keessa fiduudhaan ilmaan namaa akka inni barbaadutti ibaadaa isaatiif akka jiraatu ambiyoota 1,100,000 125,000 olitti ambiyoota tahan akka erge Qur'aana keessatti Rabbiin nuu himuu isaa quba qabna jechuudha. Duba yaa ilmaanaayyaa, zamana adda addaa keessatti ilmi namaa kun ambiyoota Rabbii meeqaantama ajjeesuudhaan, karaarraa fageessuudhaan, akka ifii barbaadu jiraachuudhaaf akka ture Qur'aanni kanuma dubbatu sani jechuudha. Garuu Rabbiin subhaana wa ta'aalaa akka Qur'aana keessa dubbatu, akka ulamaa'oonni gurguddaan addunyaarra jiran dubbatanitti, Rabbiin "إني جاعل في الأرض" jechuudhaan ilma namaa kana ifii isaatiif gaggeessaa filuudhaan, gaggeessaa isaaf filuudhaan, ilma namaa kana ibaadaa isaatiif akka jiraatutti kan quba qabu tahuu Qur'aanni bakka adda addaa keessatti dubbata jechuudha, akka ulamaa'oonni addunyaa dubbatanitti. Duuba yaa ilmaan ayyaa, chaanaalli keenyaas akkuma amantiidhaaf dhaabbatee amantii isaa qoratuun zamana Iisaatirraa kaasee haalli ilmi namaa amantii Rabbii itti micciiree, amantii dahoo godhachuudhaan, sirna isaatiin ilmaan namaa bulchuudhaan amantii Rabbiitiis jajallisaa ture waliin ilaalla jechuudhaan arraan tana kana qabannee isinii dhufne jechuudha. Duba yaa ilmaan ayyaa, zamana Iisaa, Iisaa ibnul Maryam, kan Maryam irraa Rabbiin dubartii Rabbiin file, dubartii jannataatirraa kan uume Iisaa ibnul Maryam amata 3 fi cinaa qofa baadiyyaa tanarraa baadiyyaa sani dheeysaa, mootummaa yeroo sanii san dheeysaa, karaa Rabbii, tokkichummaa Rabbii ilmaan namaa yaada yaama akka ture beekamaadha jechuudha. Duuba ilmi namaa namni kun booda aangoo na harkaa fudhate yaada ja'uun aangoo addunyaatiif warri bololan isa kana ariyaa akka bahan, dhumarrattis Rabbiin akka fudhate isaan harkaa Qur'aana keenya keessatti Rabbiin ibsa jechuudha. Duuba eega Isaan addunyaa tanarraa deemanii boodattis, alayhi salaam, obboleeyyan isaa James Peterfaan tokkichummaa Rabbii akka Isaan qaraasisetti biyya Jerusalem keessatti barsiisaa akka turanii fi booda irratti waggaa 20 keessatti namni Phaawulos Taarsaasuu, Phaawulos namni jedhamu ka karaa Turkii irratti dhalate as bahee ummata kana kan duraan arihaa ture booda irratti guyyaa tokko karaa Daamaasqoo osoo hin deemu tiin Isaa arkee, Isaan "Maaliif akkana na ariita? Amantii kiyya qabadhu, alama kanaaf dabarsi" naan jee jechuudhaan barumsa isaa kan Isaan hin barsiisne keessa fidee itti ida'uudhaan barsiisuu jalqabe jechuudha. Inninis dhiiga Isaatiin ilmi namaa akka baraaramu, guyyaa qiyaamaa namni amantiidhaan akka baraaramu dubbachuu barsiisuu jalqabe jechuudha. Waan Isaan hin barsiisin. Akkanaan egaa booda irratti Koonistaantinooppil mangistii Koonistaantin wajjiidhaan ta'uudhaan gubaa'ee walgahii godhameen Rabbiin tokko moo lama moo sadii irratti dubbatame, dhumarratti Rabbiin sadii jechuudhaan. Qooqaan namni heddoon Rabbi sadii gizee ja'an, namtichi Ariyoos ja'amu qoftiin Rabbiin tokko jennaan, isni kun haa abaaramu ja'anii Ariyoos abaaran jechuudha. Akkasitti Rabbiin sadii ka ja'uun amantii kana mootummaa isaanii ittiin bulfachuudhaaf, akka Rabbiin je'e osoo hin ta'in akka isaan walgahii irratti walii galaniin oofuu jalqaban jechuudha. Alamni kunis eega zamana san irraa jalqabee kiristinnaan karaa amantii bakka lamaa, sadii, afurii ta'uudhaan alama kanarratti biyya kaanii fi biyya san, biyya kaanii fi biyya san irratti ittiin ilmi namaa amantii dahoo godhatee ittiin bulchaa ture jechuudha. Duuba akkasumatti sallallahu alaihi wa alihi karaa nabii keenyaatis gizee dhufne, wanti nuti qorachuun nurra jiraatuutu jira jechuudhaani har'aan tana kana qabannee isiniif dhufne jechuudha. Duba yaa ilmaan ayyaa, zamana kana keessatti, zamana beekumsaa keessatti kitaabni Quraanaa eessa jira? Tafsiira if biraa hin qabnu, hadiisa hin qabnu, yeroon itti jennu afaan Arabaa hin beeynu, yeroon itti ja'amu hallayyatti kutee jira jechuudha. Har'aan tana namni amantii isaa barbaadu, dhugaadhaan qiyaamaa sodaatee Rabbii isaa barbaadu, wahallee harka isaa akka jiru beekutu isa nurra jiraata jechuudha. Kunis ragaa guyyaa boruuti nutti taha jechuudha. Kanaafuu Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi waggaa 23 keessatti Qur'aanni isaan irratti bu'uudhaan ilmaan namaa barsiisanii, yeroo sanitti asaaboota nama meeqaantam 100,000 oli jiraniin duratti barsiisanii amantii kana dhumarratti addunyaa tanarraa deeman jechuudha. Wayita addunyaa tanarraa deeman wanni isaan dhaamaa turan hoo maali jennee laaluutu nurra jiraate jechuudha. Wanni addunyaa tanarraa gizee isaan deeman dhaaman, Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi "Inni taarikum fiikum saqalayni, kitaabullaha wa itratihi ahlil beyt, ma in tamassaktum bihimaa lan tadullu ba'di abadan" haja'u. Ani waa lama ulfaattuun isinii dhiisee deema, inninis Qur'aana kiyyaa fi beeta sabii kiyya, beeta sabii Rabbiin xahare, wa itratihi ahlil beyt. Namni isaan qabate karaa jallinaa hin seenu abadan, hanga anaa wajjin guyyaa qiyaamaa wal arkinuu yaada jiru. Hadisni kun riwaayaa adda addaatiin bal'inaan kan dubbatame yoo ta'u, mutawaatira. Warri hadisoota zamana kana keessatti jaarraa 19 keessattis dhufan kan akka Albaanii hadisa sirrii sahiya mutawaatira sahih sittaa suni keessattis, Shi'aa keessattis ka argamu wasiyaa Rasuulaa ka dhugaa tahuudha lafa kaayanii jechuudha. Bayyaa ilmaan ayyaa, hadisa kana nuti hammam takka nuuf himamaa jira masgida hunda keessatti. Dubarratti hadisoonni dhufan kan bakka kana bu'an zamana Ma'aawiyaa keessatti, bakka silaa "wa itratii ahlil beet" bakka ja'u san "wa ashaabii" kan ja'uun hadiisa da'iifaa ta'uun isaa raggaasifamee akka mul'atee ulamaa'onni sadarkaa hadisaa baasanis hadisni kun da'iifa akka ta'e boodarratti akka dhufe lafa kaayamuu isaati arginaa jechuudha. Duba yaa ilmaan ayyaa, yeroo kana ga'as deebinee ka iflaaluun nurra jiraatu. Duba Rasuulli akkan wasiyyaa nuu godhan kanatti nuti waan beeta sabiin Rasuulaa ja'u jala deemu jirra moo sheekootii zamana adda addaa addunyaa tanarra dhufan beektoota keenya jala deemu jirraa jennee iflaaluutu nu barbaachisa jechuudha yaa ilmaan ayyaa. Akka fakkeenyaatti yoo kakaasnu taate, zamana jaarraa 12 fi 13 keessatti Ashaarii, Maaturiidii, ammallee kabiraatiis Mu'tazilaa namni ja'aman sheekootiin beekamoon addunyaa tana keessa dhufanii turan jechuudha. Hanga beekumsa isaaniis waa'ee imaanaatirraa dubbatanii dabran jechuudha. Duuba ilmi namaa hadiisa hiikaa Qur'aanaa kan beetasabii Rasuulaa, hadiisa hiikaa isaa kan beetasabii Rasuulaa lafa kaayuudhaan ka jara kanaa, ammallee nama biraa Ibnu Tamiyaa nama jedhamu ka jaarraa 13 keessaa jala deemaa akka jirru beekutu nurra jiraata jechuudha. Duubarratti jaarraa 18 keessatti Abdulwahaab namni ja'amus akkanumatti karaa Su'udii kanaan sheekni guddaan as bahee mul'atee jechuudha. Sheekni kunis akkanumatti Ibnu Tamiyaarraa waan barate baratee inninis isaa itti ida'uudhaan hiikkaa Qur'aanaa karaa iimaanaatirraa qaraasisee addunyaa tanarraa dabre jechuu. Duba yaa ilmaan ayyaa, mee amma hadisaan reefu sinii qara'ee san irra dhaabbachuudhaan nuti wahuma fadheehu waan Qur'aana tafsiira isaa beetasabii rasuulaa qabannee hiikkaa akka isaaniitiin deemuu qabna moo sheekootii zamana adda addaa keessa ka'an kan akka Maaturidii, kan akka Ashaarii, kan akka Ibnu Taymiyaa, kan akka ammallee Abdulhaab kana jala deemuun nurra jiraata jechuudha. Akka fakkeenyaatti yoo kakaasnu taate, waa'een iimaanaa waa hedduu miti. Wooma shanii waan hin caalle wanni isaan kaasanii garaagarummaa uumame jechuudha. Uuman fakkeenyaaf tawassula ha fudhannu yoo taate, tawassula beetasabiin rasuulaa Jaafir al-Saadaaqii ilma Aliyyii ilma isaa jechuu Jaafir al-Saadiqiin tawassulli Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi akka Qur'aana 6:4, 6 fi 5:35 irratti akka jiru irratti gizee fassaran, gizee qaraasisan, tawassulli Rabbii aangoo filannoo Rabbiin Rasuulaaf godheen yeroo inni addunyaarra jirus yeroo addunyaarraa deeman kanattis barzakh jiraatanii jechuu. Rasuulli du'ee jira, waa takka hin fayyadu kajuu kun hin jiru jechuudha. Rasuulli namni karaa Rabbii irra du'ee du'aa hin ja'amu jechuudha. Ja'a Quraanumaa ja'a. Kanaafuu Rasuulli hin dhagayaniin hin dalagu jechuu. Rasuulli ni dhagayan. Hadiisa hedduu jira Rasuulli akka dhagayan, akka du'aayii keenya dhagayan, akka badii teenyaa fi kana hunda maleekaan geessituuf kan dubbatu hadisoonni hedduudha jechuu. Akka du'aayii nuu godhaniis. Kanaafuu Jaafir al-Saadaaqiin tawassulli Rasuulli addunyaarra yeroo jiraniis yeroo addunyaarraa deemaniis yeroo guyyaa qiyaamaatiis boru shafaa kanuu tahan tahuudha qaraasisanii jechuudha. Duuba karaa gamana Abdulahaabiin gizee dhufte, tawassulli akka du'a Rasuulaa boodatti Rasuulli waa takka hin dhaga'u, fayyaduu hin danda'u kan je'uututu himama jechuu. Ammallee as deebi'iiti Rabbiin waa'ee gizee mutashaabihaa irraa dubbatu betasabiin Rasuulaa fakkeenyaaf Rabbiin harka qabaa haja'u kana, harka gizee ja'u dandeettii isaa, humna isaa jechuu akka ta'e beetasabiin Rasuulaa dubbatanii jechuudha. Hiikaa isaa jechuu, hiikaa Quraana kana garuu Abdulahaffaan harka yoo inni fiin jee harka jedhee hiina harka lamaahu je'ee, kanaafu Rabbiin harka lama qaba ja'aniiti fassaran jechuu. Duuba yaa ilmaan ayyaa, amma gaaffiiwwan isinii dhiyeessu ulamaa'ota keenya, barattoota warra zamana hammayyaawaa kana keessa dhuftan akka qorattan kan inni isinitti dhaamu, beetasabii Rasuulaa jalatti waan isaan nuu fassaran jala deemuututu nu baasa moo guyyaa qiyaamaa lakkii beekaa keenya ka zamana jaarraa 18 wanni inni nu barsiise jala deemuututu nuuf ta'a jechuudha. Kana gaa kaniin har'a isiniif dhiyeessuuf isinit dhufe jechuudha. Ijoollee teenyaaf akka ilaalaniif tuquudhaaf kaniin dhufee isinii dabarse kana jechuu maqaa Rabbiitiin. Wanni walii dabarsinuuf ummanni keenya beekumsaatu isaan mala, ijoollee teenya beekumsaa isaaniin mala. Amantiin wallaalaan osoo hin ta'in beekumsaan dalagamuu waan qabuuf firqaarraa illee wanni baanuun kana yoo beeyneedha jechuu. Duba ilmi namaa irraan tana karaa iimaanaatiin firqaa gamaa gamanaa yaamnu kun hundinuu haala akka ta'e beekutu nurra jiraata jechuu. Rabbiin firqaadhaas Quraana keessatti kan hayyamne lafa taa'ee jira jechuu. Warri firqaa kana barbaadu, warri beetasabii Rasuulaa dhiisnee ifii keenya qaraatii Quraanaa fassaruu fi barsiisuu ni dandeenya warri ja'aniis wanni nuu fidaa jiran kana jechuudha. Kan fudhachuu qabna jechuu, barumsa kami ka fudhannu jennee mee haa if gaafannu. Akkanumatti ka karaa tokkoon nuu himamu bichaa fudhannee deemuun nurra hin jiraatu jechuu. Laaluu, addaan laaluu baruutu nurra jiraata jechuu. Kana yaa ilmaan ayyaa kan inni isin dhaamu. Barattanii akka nu barsiistan, ummata keenya akka barsiistan, akkuma gam tokkoon waan dhageessan sirriidha jechuudhaan ka biraa akka halaalatti fageenyaan dheessitan akkasitti ta'uu hin qabu jechuudha. Tokko amannee tokko lakkii sirrii miti hin amannu wanni jennuuf hin jiru jechuudha. Sirritti kasaanii lachuutu sirritti beekuun nurra jiraata jechuudha. Kanaafuu yaa ilmaan ayyaa, arraan tanaaf kanumaan isin dhaamaa. Wanni kun nama hedduu biraan akka ga'us share gootan bareedaadha. Nuti nama YouTubeiif jiraatu miti. Nama diinaa keenya jaalala diinaa keenyaatiif, ummata keenya jaalala isaatiif, ummanni keenya wallaala keessa ture. Wallaala sanii wajjin diinaa keenya ilaa arraan tana nu qabee taa'iniiti amantii Islaamaa bareedaa kana asiin nu gahe jechuu. Salaata salaatu, soommana soommanuudhaan, zakkaa kennuudhaan, namni irkaanul Islaamii fi imaana qabu, namni isaana qabu hundinuu Islaama jechuudha. Garuu wanni kana haasoynuuf firqaa adda addaatirraa akka ifeeynuuf jechuu. Firqaa kanaa sirrii, firqaa kanii sirriidha beekuudhaa fi hadisa jabaa san isinii hime jechuu, waan Rasulli nuu dhaame jechuu. Ammallee dhumarratti isiniif irraan deebi'a. Innii taarikum fiikum saqaleyn kitaabullaaha wa itratihi ahlil beyt maa in tamassaktum bihimaa lan tadallu. Hadisni kun ilaakhir wanni irraa dubbatu mee maali ja'ati sirritti gadi qabaa laala. Hadisni kun Sahih Muslim keessatti 48 duwwaa 40 24 duwwaa 8 baarratti kan lafa jiru jechuudha. Ka ifaa ifatti hadisa Sahiha Muslim keessa ka jiru. Ka biraatilleen akkasumatti Bukaarii keessatti ni jira jechuudha ka kanarraa muraa. Kanaafuu hadisni dhugaa mutawaatiraa ka Rasuulli nuu dhaame kun osoo nuun himamin wa asaabii ka jedhu kun maalirraa dhufe? Wa asaabii ka jedhu kun zamana kam, zamana Ma'aawiyaa akka dhufe laaluutu nurra jiraata jechuu. Yeroo san keessatti asaaboonni ifi isaaniitiif akkaataa itti isaan walitti duulaa turan laaluutu nurra jiraata jechuu. Akkanuma cal jennee fudhachuu miti. Lakki isaan tokko, lakki isaan tokko jechuu miti. Laaluutu nurra jiraata jechuu. Namni hadisa Rasuulaa maysee himu nama akkami jettanii beeytan? Asaabaan hundinuu kalatan qaban, asaabaan hundinuu adliidha jenneeti beeyne jechuu ilaarraan tana. Mee Qura'aana bismillaa sagal toobbaa jechuu 101 irratti deemnee haa ilaallu waan Rabbiin jechaa jiru. Rabbiin Qura'aana isaa keessatti bakkaan amma isin iyyee kana keessatti Rasuula cinaa Madiinaa keessatti baadiyyaas ummanni munaafiqa akka jiran dubbata malee munaafiqni namticha abalu ja'amu san qofa ka ja'u hin jiru jechuu. Nama meeqa akka ta'e Rabbiitu beeka. Akka jiran dubbata. Kanaafuu ammallee hadiisa hawdu ja'amu keessatti guyyaa qiyaamaa Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi asaabii, asaabii, asaabii yogguu ja'u, kan maleekaan fuudhanii karaa ibiddaa deemaniin, "Ooyi asaabota kiyya, asaabota kiyya, bara asaabota dhiisi, us waan isaan si booda dalagan ati irraa quban qabdu," jechuudhaan ummata asaabaa san eenyufaa akka ta'anii fi meeqa akka ta'an nan gaafatin malee akka fuudhanii karaa ibiddaa deemaniin beekutu sirra jiraata jechuu. Kanaafuu amantiin ifaan kan dalagamu, beekumsaan kan dalagamu, Rabbiin iqra bi'ismi rabbika alladhii khalaq. Baradhaa, baradhaa. Barachuun Islaama dhalaa fi dubartii irrattuu hundattuu waajiba malee sheekaa fi wookaayis nama waa xiqqoo tokkoof bichaa kakanname osoo waan hin taane ta'uutu nurra jiraata jechuu. Barumsi keenyaas kan beetasabii Rasuulaatii wajjin wal hogguu ta'e sirritti yaaddoynee baruutu nurra jiraata jechuu. Kana kan dabarsinu beekumsaaf academically akka warri barattan, warri gurguddaan amantii irraa beeytan akka xiinxaltaniif malee ummanni Islaamaa kararra jira jechuu. Islaamni tokko, Islaamni addunyaa tana boodaas akka dhuunfatu Rabbiin ahaddii seeneefii jira jechuu. Islaamni dhugaa akka booda addunyaa tanallee injifatee ifa harkatti galchu Rabbiin Qur'aana keessatti ahaddii seeneetiif jira jechuu. Kanaafuu arraafonni niin qabadhe kana asumaaniin xumuruudhaan assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isiniin jaa jechuu.